الحمد لله كل نعمة رتي سقف حق شفتي فاروداتي نعمة قرقد الرهنقتي تقوتي سمان نبقن لكوي ساملتي نعمة سادا شفتي شكري نقافتي شكري جتشان دمتوب توجيراتي شوفها قدنو يا بولي وانقوتي جتشان هنقتا يوخي فارسوتي نوفان هخايومي أفروساتي الحمد لله تدبي آيتي عدد خلقه فرنديساتي قوتو في نبقني حقا. Egaa daawwattoota keenya amma gosoota haalaadhaati kan isin garsiisuuf yaanu. Egaa asumaan asitti gartee as deebii kaameeramaanii keenya hayyee maqaa saadhaamee adda addaan kabajamoo naannoo ibsu. Kun maali? Obbaa. Obbaa jedhini? Obbaa jedhini. Maali? Maaliif obbaa jedhini? Gabbina gaa akkuma agarru rabbii waan rabbiin akkana gabbiseef kaan irra guddaadha. Kaan hin adda waan ta'eef. Waan kaan inni warbaa waan jedhani jecha. Akkana kanaaf Amma kun maali? Maqaan isaa? Haala. Haala. Haala ta'eetuma alla. Warbaan taane Woomatti Obbaan taane obbaan taane jechuudha. Obbaan taane jechuudha. Obbaa jechuun qaccee jechuudha. Qaccee jechuudha. بسم الله والحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. daawwattoota keenya kan keessaa fi alaa kan fagoof dhihoodha kanneen fuula kaameeraa kanaatiin nu daawwachaa jirtan waa hunda dura assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. Waalaikum salaam. Egaa salaamtaa warra jannataa isinirra salaamanne kun akkuma laalaa jirtan arraas waan isin daawwachiisu dhufne qabna. Akkuma yeroo dabarte maangoo isin daawwachiifne arraas isin daawwachiisuudhaaf qophii xumurree dhufne jirra. Maali jechuun keessan ni mala warreen beeytanii beeytanii kaasee ol laaltanii wal laaltaniis akkuma beekamu shankoora jedhama. Rabbiin itti akeekee yeroo irraa haasa'u maal jedha? وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل سنوان وغير سنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. دتشي خيستي قطع متجاورات رالي ولد ديهاتون غدجي تنعما إذن الرانياتن ورولي ولد ديهات سمان الرا عنب الرا تتات وان فجأة الرا خطات akkasumatti nakliilarraa kataat je'ee achi booda maal je'e yusqaa bimaa'in waahid bishaan tokko ka dhuydu jedhe bishaan roobaa bishaanuma mi'aawaa kana dhuyde eegas booda je wanufaddilu bacdahaa calaa bacdin fi l'ukul dhamdhama mi'aa fi dhangaggaa fi mi'aa fi bushaa keessatti walirra caalchifne yaa kunummaan umma gosa meeqa jira meeqa warreen beekuus ni jira inshaallah waliin laalla amma ereer waldiyaa bootaa jedhamtu bakka shankorritti argamu keessa jirra inni gartan kun kunoo shankoora gaatti garsiisi achi deemteetuma irraa haxaawattaa akka ati beeytuu siitaa as ilaalime kunoo kunis akka ati beeytuu siitaa asii gadi inni beeyta islaamee ijja asii oliin ammoo uffateeti si wallaalchise akkana gartee dhugaadha gamanaanis guututti isa inshallah meeqa warreen biyya as bahanii shankorri kun gosa meeqa jira faayidaan hoo isaa hoo maali waan jiru kabajamoon dhufee kan nu ibsu ta'a. Warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota jaallatamtoota hordoftoota keenya qaalii ashamaa harka fuunee jirra jirtu. Jirra jirtu jirra jiitu akkuma arraan dura akkuma kabajoon keenya isin himetti Sagalee. Idiyoo ambaa yookiin maangoo jaamuun qabannee isinitti dhufnee jirra arraan tanaas akkasumatti alhamdulillah summa alhamdulillah rabbii gaarraas asiin nu gahee hunoo deebiinee jirra. Shankoora yookiin haala kan jechuudhaan beekamu qabannee arraan tanaas dhufneeti jirra. Warreen beektanii fi kan hin beeknes kunoo asumaan harka kan hin harkinis bara kan agartanii irraa fagoo jirtanis asumaan dharraabaa isiniin jenna. Obboleeyyan kiyya qaqqaalee ashama harka fuunee jira jirtu. Warreen Ayyee. biyya keessaa fi kan biyya alaatis gaa kunoo har'aan tanaa shankoora yookiin haalaa qabannee dhufne gaba keessan dhufneeti jirra. Obboleeyyan kiyya gaa asumaan wajji haa nyaannu isiniin jenna kunoo haalaa Garsiisuudhaaf deemta moo? deemtu akkanatti Ayyee. qoncista. Akkanatti nyaata. Dhama isaa kana gaa akkanatti irraa alanfattee tuuta iddoo haa ni jira jee yaadu. Faayidaan inni qabu kan taate faayidaan isaa gurguddoodha. Dhiigallee akkuma namaa ta'utti ammas gama biraatiin shokkara waan shokkara gaa akkuma beeknutti shokkarri isarraa tolfama. Kanarraa tolfama. Kanarraa warreen shokkara akkanumatti nuqqaalee warri jettan warri nuqqaalee jettan rooba rooba kadhadhaa akka rooba akkaan. Kadhadhaa yoonii fi shankorri kun tole inshaallah shokkarri rakishuun isaa hin oolamu. Faayidaan shankooraa maali jennaan dhiiga ta'a. Akkasuma ammas sukkara ta'a. Akkasuma ammas nicmaadha. Dheebuu baasa. Waa hedduudha gartee nama gargaara. Sanirraan gaa shankorri nicmatu min Allah rabbiin fil ukul dhamdhama keessa wal caalchifne kanaafuu kana keessatti bishaan tokko dhugeetuma walirra caalu. Shankorri kun gosa adii jireettan. Gosa gartee ammas diimamu maal kun? Diimaadha. Diimaadhaa jira jedhan. Asuma keessa gaa amma yoo ciyaan isin garsiisuu dandeenya. Warreen gaa isan baala isaan argin baalli isaa kana fakkaata jecha. Gammanneeti jira kabajamtoota keenya. Namni alaa nyaatu ja'an. Namni alaa nyaatu Namni alaa ja'an. Nyaatu. Haatee duutee illee koflee. Maaliif ja'an? Namoonni alaa nyaatu gaa qasham qasham jaalaan kun ilkeedhaan gizee daayitu sagalee akka ajaa'iba kanna. Hayyee. Akkasumatti namni alaa nyaatu waa takka hin dhaga'u. Hayyee. Namni kun waamuma biraa naan jeefta akkanuma koflee jechuu kan dhagayin. Yookiin gurraan hin dhaga'u naan jee jeeti alaa nyaatu haatee duute jennaan koflumatti gadhiise inni. Waan Kanaas namni sanjii waan hin dhageenye. Wanti isaa agarsiisa. Alaa nyaachuu jira alaan ammas. Irraa bana agarsiisaan jira. Raabanii garsiisu ja'an. Alaa gizee nyaatu namni ammas alaan Kana ijaa osoo baala hin mi'aawa ta'in- ifumaafuu si kofalchisa. Kana isaanuu ni beekanii. Irraa banii agarsiisa. Gudduun alaa kun amma kan irraa cabsine isin agarsiifne. Achi seeni. Dhugaa sautti hin jiran. Daf. Utaalii garsiisi. Beekan ni jira. Kana jechuudha lubbuun isaa. Lubbuun isaa kana gizeen isii nyaachuudhaaf deemtu akkanatti qabsatta jechuudha. Akkana goota. Gamana gaammas Achi deebiste. akkana goota. As bahin gaamiyaa. Asiin utaali. Akkana kunoo. Akkana goota. Warri gaa gizee kana goota gaa'elaa amma asii amma baalaa kana irraa godhatte asitti irraa murta. Egaa daawwattoota keenya amma gosoota haalaadhaati kan isin garsiisuuf yaanu. Meegaa asumaan asitti gartee as deemii kaameeramaanii keenya hayyee maqaa isaa mee adda addaan kabajamoo naannoo ibsu. Kun maali? Obbaa. Obbaa jenini? Obbaa jenini. Maali? Maaliif obbaa jenini? Gabbina gaa akkuma agarru kana rabbii waan rabbiin akkana gabbiseef Hayyee kaan irra guddaadha. Kaaniin adda waan ta'eef. Waan kaan inni warbaa waan jedhaniif jecha. Akkana kanaatiif Amma kun maali? Maqaan isaa? Haala. Haala. Haala ta'eetuma alla. Warbaan taane jechuudha. Woomatti koo Obbaan guddatee fi obbaan taane jechuudha. Obbaan taane jechuudha. Obbaa jechuun qaccee jechuudha. Qambara kana mayyuu. Qaccee jechuudha. Bulchaa isaatiin jechuudha. Bulcha bulcha. Haya mee adii adii agarsiisa. Adii. Wanta isin agarsiisnetti haalaan adiin asliin isaa kunoo kana. Reefu gaa kabajamoo sodaateeti. Kan amanni ittiin tolin tokko mul'atee reefuun tanaa kan baadiyyaa jiru tokko. Akka malee amanni ittiin tolin tokko gaa kunoo kan dhufee jira niin jira. Maasha Allah, maasha Allah. Rabbiin gaa hundaa'uu adda addaan. Gomma gosa takka maqaa heddummeessee mi'aa keessatti adda godhee yaa subhaanallah. وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد وأنه هندي آية أبدي تربين توكو جتشو رسك جنجر. نعم. أكما بيكمو رومني بشاني خروب خناف مئة إيدة هرجي سافمو هدا إيدة. يا سبحان الله. أنا نرد تلو اليوم يرو أومشاتي يرو أومشا خنا وأتو حقه يوم حصادي. خجئن جا خنا أصون تين ميدان إرناجرتي خا وني قرني أما خا خون زكاة سادا خنا أسمت الراج أبصدني يا جوتنا ميدان الرا زكاة بها خنا قرتي كنم لا لاتي الحمد لله. ගමනුමංගා warri lagaatis samma nu hubachuu dhufee jira. Shankora kana. Amata kanaaf bareen hin gaddaa mee inni kamitti dhufa dura? Inni moo dhaabanii kaa itti akaafanii akkasitti. Akkuma midhaan kaaniiti. Akkuma midhaan kaanii kaa. Ayyee. Akkasitti eegas oomisha isaa godhan. Yeroo roobni roobuudhaaf itti roobuu dhabuudhaan akka midhaan kaanii adda ni ta'anni. Adda ni ta'a. Ayyee. Maaliif waa yoo roobe waan galaana laga baatu. Dhugeeti. Dhugeeti gabbata. Gabbatee magaalaas. Magaalaas gabaafis. Gabaafis haala gaariidhaan. Haala gaariidhaan gabarra. Oola. Inshaallah amatarraa tarta akka ta'amoo. Amatarraa tarta akka ta'anii. Kun midhaan kaaniiti jechuudha. Hayyee. Isa gaa faayidaan isaa hoo? Maali? Waan guddaa kaa. Maatiin ittiin jiraata, ati ittiin jiraatta. Kaa wanni hundi kaa. Maal ta'a hoggaa nyaatan kana akkuma bishaaniitti Hoggaa nyaatan humna ta'a. Humna namaa ta'a. Humna ta'a. Maasha Allah. Dhiiga namaa ta'a. Gamanumaan gaa obboleessa keenya akkatti shaa godhu kunoo dhiiroo nyaatan kannatu. Hojjetuma malee mirqaanee jira amma waan jiru hin Amma mirqaanee waan jiru. Hayyee. Ati amma gabaree Maasha Allah. Gabaree alaa jirtu. Hoggaa isiin alaa jirtu duran dhaabbatin. Hayyee. Waan mirqaantee jirtu. Waan shaa jechu jiru. Shaayitu jiru. Maasha Allah. Amma da'awaan isaa hafuma godhuutan inni. Maasha Allah, maasha Allah, daawwattoota keenya gaa. Haala kanaan irraa gammaddan jechuu abdiidha qabna. Irraa gammanne. Alhamdulillah, ja'atii rabbii keeysaniif salaata rabbiin dhiisinaa, salaata waliin dhaabaa. Shukrii rabbii yeroo hunda deddeebisaa, bonaa fi gannaas rabbiin Allaha ni'maa bona dhuftu jira. Ni'maa ganna keessa jirtu jira. Isin tana hunda keessattuu rabbii keeysaniin waliin dhabinaa jechuu dhaamsa isin bira kaayanne. Kabajamoon keenyaas haanuuf galatoomu insha Allah. Wanni isin dhaamnu kunoo warreen kana maallaqaan bitattanii nyaachaa jirtanis rabbii kanatti nuuf magarsee akka dhufnu akka kuni isin bira dhufu isiniif godhe galatoonfadhaa jechuu isin dhaamna. Galata rabbiitiif ibaadaa rabbii hin dhiisinaa, nageenyaa fi fayyaa hin dhabinaa jechuu du'aa isiniif godha. Hanga sagantaa biraatiin bareechinee walitti deebinutti insha Allah hanguma kana nuuf guddifadhaa isin hin jenna. Ibaadaa rabbi irraan fagaatina. Alhamdulillahi ammaa hojii. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.